Yaa Shahrul Mubaarak, yaa mootii ji'ootaa maalumaaf jarjarta? Suuta jetteen deemtu maaliif ariifatta? Ati deemtu silaa waggaa geettee dhufta, silaa nutti tola osoo sitti tolee nurra deddeebite, nurra nannaannofte akka guyyaa Jum'aa. Garuu dhugaa qabda, akkuma ati mootii ji'a hundaaf taate, ji'a 11 caaluudhaan beekamte, Jum'aalleen mootiidha. Mootii guyyaa ture. Torbees mootii tahee akka mootii taatan mootii moototaatu murtee kana muree eennumtuu hin shuumne, eennumtuu hin shaaru. Inni mootii, inni hin shuumamu, yoomuu hin shaaramu. Inni hin uumamne, uumamumaan ture. Isa dura hin turre wantummaan tokkollee. Akkuma siin jedhe ati mootii ji'aa, Jum'aanillee jedhe atis tahi mootii torbaanotaa. Waa'ee keessanirraa uumaan haasa'eera. Waa'ee keessanirraa uumaan haasa'eera. Jarri kuni jabaa jabeessaa jedheera. Nuti of hin barre isinitti qoosna. Keenna kuni innuu raajii dhuma yaa jamaa. Nutti mufattanii nutti mufatinaa. Nutti mufattanii nutti mufatinaa. Kabajaa nuu kenne mootiin inni uumaan, kabajaa wallaallee isin daddarbinaa. Yaada badaa shawaa nagada jedha warri kenna.